Shalom, shalom. Naga Waqayyo sa jerata, naga Waqayyo babrati. Kita kula mana sa farhal ke sa jertan undu makke sa tida dawale sa ni hawa yetu. Jalatamu rafi kabajamu upulu jako afura chora YouTube ko jalat kanar gamtan undu makke sa ni naga Waqayyo hawa yetu akam jurtu gotan ay bifamu Waqayyo ni gami gargara me naga gudrang aba. Baga e gamtani, baga gargaram tani, baga iya narare gum si jala li Waqayyo sa ni faya te debiet ufira. Maka Waqayyo ay bifamu tolika huya rasimo wala do wali wajinin agifanna. Waqayyo nutu dubbatu, karatu ko karala ma Waqayyo ndubbata gurrit agawiyo jirate. Kanafi, obolone matiko nafta jirta Waqayyo na ebisu agifata te bifamada. Ayyan Waqayyo mo sinifa wayetu huya rasimo. Wala do man kabadde debiye dufe. Namoni mati nafinte subscribe go churan YouTube ko. Mati nafta da na jajjabe sada. Ayyan sinifa wayetu. Kayyon ko ni guddan namoni akad agge fatani sagale Waqayyo tebi fomani da dalawni dukkana jala gara jirenya bara baratti akad fani da male imma subscribe fi imma like share hin qabu garo ni guddan anetti gammadu agge fatta da kanafi walado kana wali wajinin agge fanna kana jira ati garu garatti gortu beki Ati garu garatti gortu beki karichilama filannotori. Karam badisa bochoda namni hundumtu achirra didicha. Karam badisa bochoda hundumtu achirra didicha. Karan jirenya ipada demsa fimmijatu rakisada. Garu nama murasatu achirra dema. Tumnisa jirenya. Garatti gortu beki haleli ilalladu garatti gortu harrafi laddu nama waqayyo ta'uun waan hundumaaf nama gargara jireenyi borii inni harra inni bara baraas achuma keessa argama garatti gortu beki abaddu ofilali karake qori bari barri haman tokko dufuuf jedha barri itti dhaloonni sagalee Waqayyo jibbani barsiisota sobaa akka garaa isaanitti walitti qabatani achi garuu garatti gortu beki dammaqi qophaayi argami namoota ifadhu balleessaa isaanis gorsii deebisi obsa hundumaan dandayi baadhu gara itti gortu beeki obsaan hundumaa dandayi dubbicha dhugaas lallabi kun yeroodha yeroo miti jettee hin filatini yeroo hundumayyuu dubbii dhugaa labsuuf qophaa'i argami gaafa biyyi nyaatee dhugee fuudhee seerumee akka fedhasaa ta'e Waqayyoon yakkee gara Waqayyoos gadde. Nooyi garuu filannoo tole qajeelummaa filate jallina dura dhaabbate Waqayyoon sodaatee jiraate. Garaan Waqayyoo gaddee dhaloota balleessuuf Waqayyoo murtoo godhe. Ichi Waqayyoo qajeelummaa isaa argee akka ooluuf markaba akka tolchuuf isaa ajaje. Nooyi garuu markaba soofee kan itti baqatee oolu ofiisaa oolchee namoota saddeet uumama baay'ees oolche. Jallinatti walii galee dhaloonni karaarraa maqee dheekkamsi Waqayyoo sadoomiif gamoorarratti boba'e. Waqayyo looxitti dubbatee ariifadhu biyyicha keessaa bahi jedhee sagaleen gara looxi dhaqe dhufe. Looxis ka'aa dammaqaa Waqayyo hin eekkamaa lakkii jedhee soddoota fi firoota isaatti gaafa hime. Isaan garuu isa tuffatanii waan inni jedhe hin dhageenye.
Looxis bayee adeemee haadha manaasaa fi ijoollee isaa wajjin karaa jalqabe. Waaqayyos sagalee ergee isaanitti dubbate; abboommis isaaniif laate. Of duuban ilaalinaa ittiin jedhee karaas jalqabsiise. Of duuban ilaalinaas jedhee karaa isaan jalqabsiise. Karaa geessee haati manaa Looxi ofiin dudubbachaa utuma deemtu, mana koo maatii koo jettee otoo garaashitti qabeenya ishee yaaddu, utubaa sibiilaa taatee hafte utuu dhaabbattu. Garatti gortu beekii lakkii filannoo toli. Karaan si baasu kuni isa kamii? Karaan atirra deemtus isa kamii? Har'a ilaali ilaalladhu, filannoo kee sirreeffadhu. Karaa jireenyatti deebi'i, karaa dhiphaarra tiradhu. Suuta deemteef hin durfamtu, Waaqayyodha inni mo'icha siif laatu. Suuta deemteef hin durfamtu, Waaqayyodha inni mo'icha siif laatu. Dhaloonni akka Daani'eel cooma mana mootii didanii, raafuu kan filatanii, garaa isaaniif didanii, Waaqayyoof kan jiraatanii, har'a jiru ree kan gooftaa sodaatanii. Dhaloonni beekanii filannoo isaanii kan akka Maariyaam gatta'anii kan baratanii, miila gooftaa isaanii jala taa'anii kan baratanii. Maariyaam filannoo toltee dubbii Waaqayyoo dhaggeeffachuuf filannoo isa guddaa godhatte. Maartan garuu asiif achi kaattee hojii biyya lafaaf jettee kurkurti. Yaa gooftaa naaf hin ergitu ree? Obboleettii koo naa gargaartu, kophaa du'eera hojiidhani jettee gooftatti dubbatte. Yesus garuu deebisee akkana isheedhan jedhe: yaa Maartaa, ati garuu hojii biyya lafaaf kurkurta. Maariyaam filatteetti qooda isa jabaa. Atis filannoo tolii maaliif asiif achisi raasaa? Jireenyi biyya lafaa hundumti isaa hin darba. Akka abaaboo babbareedee maaliif ija kee goyyoomsa? Akka abaaboo daddaraaree maaliif garaa kee raasa? Waaqayyotti dubbate Addaamiif Ewaaniin: isa kana nyaadhaa, kanammoo dhiisaa jedhee abboommii isaaniif laate. Isaan garuu isa Waaqayyo dhagee jedhe dhiisanii, isa seexanni isaanitti lallabe dhagaani. Isa hin kutinaa kuttanii hin nyaatinaa, isaan hin jedhe kutanii nyaatanii, yaada Waaqayyo keessaas ariifatanii ba'anii. Caccalaqqisaan biyya lafaa siin goyyoomsin lakkii hundumti isaan hafa. Waaqayyoof jiraadhu, garaa keetti irrisi, isatu jireenya siif qaba. Foon keetti irrisi, isatu ulfina siif qaba. Isan godhinaa jedhan godhanii Addaamiif Hewaan argamanii qullaa isaanii ta'anii wal saalfatanii fuula Waaqayyoo duraas fiiganii baqatanii baala kutanii gaafa ofitti maranii Waaqayyo dhufee: eessa jirtaa? Addaam jedhee waame sagalee ol kaasee: si saalfadheen sokkee fuula keetii qullaa ta'ee argame jedhee dubbate Addaamii. Qullaa ta'uu kee eenyutu sitti himee? Isan godhin jedhee sanaa kuttee nyaattee ree? Jedhee itti dubbate. Addaamis deebisee akkas jedhe gooftatti hime: ishee si haa gargaartu jettee naaf laattetu baalicha kutee naaf laate jedhee deebise. Filannoon Addaam Hewaanitti firdii farachiise. Lassadan isaaniyyuu firdii mataa isaanii fudhatani. Isa tokko si goosiseef, ati garuu karaarra hin maqini. Goyyoomsa diinatiin lakkiin goyyoomfamini. Filannoo kee beekii, isa Waaqayyo sitti dubbateef, isa seexanni sitti dubbatu, isa foon sitti tasaasu, adda baasii barii afuuraan geggeeffamai. Yaada kee to'adhu, Waaqayyoon dhaggeeffadhu, dubbii isaa isa dhageeches hojiirra oolfadhu, akka dubbichaattis mee ati jiraadhu. Abshaalonni warri mana isaanii dhagaa irratti ijaarratanii hin mixaqqanii, takkaa bubbee hamaan dhufee fuudhee hin deemu isaani, takkaa galoon lola'ee isaan haree hin deemu, lolaan lola'ee isaan haree hin deemu. Cirracha irratti hin ijaarratin mana kee, gaffa geeffadhu malee hundeesa. Dhufee akka hin fudhanne qilleensi jabaansa. Dubbii isaa dhagayii, filannoo tolii, garatti gortu beekii, mootummaa isaaf dhamayii. Kadhichi karaa lama jireenya fi
karaan jireenyaaf karaa badiisaa hundumasaa adda beeki bari adda baafadhu deddeebi'i waaqayyoon sodaadhu adda baafadhu deddeebi'i waaqayyoon sodaadhu lafatti dhaloonni jallina hojjetanii atimmoo dhattee ittiin dabalamini karaa kee adda baafadhu biyya lafaan jibbami biyya lafaa gaafati isa dhiiste si jibba garuu waaqayyoof jedhi waan hundumaan jibbami isaaf jiraadhu jireenyicha dhaali isaan jibbami biyya lafaan jibbami waaqayyoof jiraadhu ulfina qabdaa yoo isaaf jiraatte simboo sirra jira waaqayyoof yoo jiraatte simboo sirra jira waaqayyoof yoo jiraatte filannoo isaa tolee kan waaqayyo duukaa bu'e ayyaana isaas argatee kan isa wajjin jiraate jireenya bara baraa hin dhaala dhaqe jireenya bara baraa hin dhaala dhaqe manaa ba'anii karaa gubbaa ga'anii sabni gibsi waaqayyo biraa sagalee dhaga'anii gaafa karaa ga'anii waaqayyo isa kaleessa waan hundatti isaan gargaare dagatanii ka'anii waaqayyo irratti gungumanii ka'anii waaqayyo irratti gungumanii warri waaqayyoon dhaga'anii kakuu isaanii ganamaas yaadatti qabatanii kaaleebii fi yaasuun dhaqanii dhaalanii biyya abdachiifamanii kaaleebii fi yaasuun dhaqanii dhaalanii biyya abdachiifamanii dorgommee kee xumuruudhaaf mudhii kee hidhadhu dhugaadhanii jabaadhu dhaabbadhu geggeeffami afuuranii jabaadhu dhaabbadhu geggeeffami afuuranii amma dhumaatti dhaabbachuudhaaf dhugicha lallabii dhugichatti jiraadhu isarraa kan hafe hundumtuu kantu isarraan kan hafe hundumtuu kantu amma dhumaatti dhaabbachuuf jabaadhu dhaabbadhu dubbicha lallabuudhaafis dhugaan mudhii kee hidhadhu isarraa kan hafe hundumti isaa kantu isarraan kan hafe hundumti isaa kantu ayyaanni waaqayyo isiniif haa baay'atu eebbifamaa bakka dogoggorri jirutti immoo naaf galcha.